Akka moorisiifatan kabajamu daawwattoota keenya ITV Afaan Oromoo irraa oduu sa'aatii kana isinitti himna. Oduu waliin Mabirri Shoomatii hanga xumuraatti nu faana tura. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed daandii saffisaa Adaamaa Awaash hojii jalqabsiisanii jiru. Daandiin kun birrii biiliyoona 6.6 akka hojjetamus ibsamee jira. Hawwiitaaf isaa dabalata oduu kana qabdi. Pirojektiin daandii saffisaa kiiloomeetira 60 Adaamaa Awaash qaama geejjibaa daandii Itiyoo Jibuutii ta'ee eegalame. Sagantaa ijaarsa daandii saffisaa Adaamaa Awaash marsaa jalqabaa eegalchiisuu geggeeffame irratti kan argaman Ministeerri Geejjibaa Addee Daagmaawit Mooges tajaajila geejjibaa saffisiisuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan. Daandiin saffisaa kun 90% kan ta'us sochii daldala alaa fi keessaa kan ittiin geggeeffamu ta'us eeraniiru. Pirojektiin daandii eegalame kun baajata birrii biiliyoona 6.7 ta'uu fi dheerina kiiloomeetira 60 kan qabu ta'uu Daayirektarri olaanaa abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa Injiinar Abtaamuu Tagaኝ eeran. ዛሬ የምናስጀምረው የፍጥነት የክፍያ መንገድ በሀገራችን የፍጥነት መንገዶች የግንባታ ታሪክ daandiin saffisaa kaffaltii har'a eegalchiisnu kun kiiloomeetira 60 kan dheeratuu fi boqonnaa jalqabaa ijaarsa isaatiif birrii biiliyoona 6.7 kan ramadameef yoo ta'u ijaarsi isaa GMS kaampaanii jedhamuun waliin kan raawwatame ta'a. Sirni ijaarsaa isaa immoo walta'iinsaan ni raawwatama. Daandichi bal'ina meetira 34 kan qabu yoo ta'u gidduu isaa bal'ina meetira 9 ni qabaata. Al tokkotti konkolaachistoota 2 kan deemsisuu fi balaa tasaa fi suphaa fi sarara tokko akka qabaatu taasifameera. Seenaa pirojektoota duraanii irraa kan amma adda ta'uun harkifannaa malee kan itti fufu ta'uu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa himan. Pirojektoota akkasumaan itti nyaatamaa turee fi lafarraa harkifataa turan xumuruudhaan seenaan Itoophiyaa akka jijjiiramu godhanii jiru. Yeroo ammaa kana dhagaan sobaa kaa'amu Oromiyaa keessas Itoophiyaa keessas hin jiru. Yeroo ammaa kana pirojektiin waggaa baay'ee lafarraa harkifatu hin jiru. Kun bu'aa gaggeessummaa isaaniitiin akkaataa pirojektiin halkaniif guyyaatti hordofamu irratti jijjiirama guddaa isaan fidaniin hojii qabatamaa bu'aa qabatamaa faayidaa hawaasa keenyaatiif dhufe waan ta'eef maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin maqaa uummata naannoo keenyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Bu'uuraalee misoomaa waliin walqabatee daandileen filannoo akka jiraatan taasisuuf carraa naannoo guddisuun faayidaa biyyaaf hojjetamaa jiras jedhan obbo Shimallis. Bu'uura misoomaa afaan ol qabatee daandii gurguddoo saffinaa Mojoodhaa Hawaasaa deemu amma immoo asii Adaamaarraa karaa bahaa biiftuutti naannoo Sumaalee naannoo Affaar kutee karaa Jibuutii deemu ijaarsuudhaan daandilee biraa kana deeggaran bal'inaan akka hojjetaman gochuudhaan carraan naannoo keenya keessa jiru akka caalmatti bahee biyyi keenya Itoophiyaan irraa fayyadamtu hundaa ol immoo uummanni keenya carraa kanatti fayyadamee qabeenya qabu misoomsuudhaan akka jiruusaa jijjiiru godhamaa jira. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed daandichi biyyoota ollaa waliin gama hawaasummaa diinagdee fi siyaasaan walitti dhufeenya jiru ni cimsa jedhan. ዛሬ ለምናስጀምረው የኢትዮጵያ ጅቡቲ ትራንስፖርት ኮሪደር guyyaa irratti kan eegalchisnu kooliidara geejjibaa Itiyoo Jibuutii tokkoffaa daandii saffisaa Adaamaa Awaash jedhamu hanga Adaamaatti kan ture gara Awaashitti kan geessu dinagdee keenya keessatti dhiibbaa guddaa kan uumu caalmaatti naannoo kana kan jiru uummata karrayyuu salphaatti uummata obbolaa isaa waliin daldalaan kan walitti hidhu pirojektii gammachiisaa waan ta'eef baga gammannee baga gammaddan jechuun barbaada. Daandiin saffisaa Adaamaa Awaash kiiloomeetira 130 kan dheeratu yoo ta'u guyyaa irraa marsaa jalqabaaf ijaarsi isaa kan eegalchiifame kan kiiloomeetira 60ti. Ijaarsa marsaa lammaffaa kiiloomeetira 70 eegalchiisuuf caalbaasiin ba'ee adeemsarra kan jiru ta'uunsaas himameera. Sirna jalqabbii daandii saffisaa Adaamaa Awaash kanarratti afyaa'in mana maree federeeshinii obbo Adaan Faaraa, pirezidaantiin ittaanaa naannoo Sumaalee Mustafee Mohammad, pirezidaantiin baankii misooma Afrikaa Kaamaraa fi hooggantoonni olaanoon biroos argamaniiru. Daandichi liqaa baankii misooma Afrikaa irraa argameen kan ijaaramu ta'uunis ibsameera. Hawaasni naannichaa sirna kanarratti kennaa gaalaa fi huccuu ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediif gumaachaniiru.
Ministeerri muummee Abiy Ahmed sirna daandii Adaamaa Awaash jalqabsiisuu kanarrattis haala yeroo wajjin wal qabsiisuun haasaa taasisaniin xiyyeeffannoo uummata biyya keenya dhimma biyyoolessaa fi nageenya irratti tokko ta'uudha jedhanii jiru. Uummanni naannoo keenya haala amma odeeffamaa jirurraa ka'uudhaan namoonni baay'ee akka cinqaman nan dhaga'a. Cinqiin naannoo keenyaa uummata keenyaa ta'uu kan qabu nageenya naannoo keenyaa, misooma naannoo keenyaa, tokkummaa uummata keenyaa, tokkummaa Itoophiyaa eegsuuf hojjechuu duwwaadha. Kana gochuu dandeenye jennaan waan jalqabne, waan tilmaamnetti hojjechaa jiru kana kan dhaabuu danda'u humni kamiyyuu hin jiru. Yaadda'uun kan barbaachisu tokkummaan keenya akka hin diigamneef, hojiin keenya halkanii guyyaa hojjechuu qabnu akka hin dhaabanneef. Kana gochuu dandeenye jennaan abbaan boo'u reettii boo'uu danda'a, namichaafis boo'uu danda'a. Lamaanuu dhaggeeffachaa sooftiitti kennaa, imimmaan irra haqaa, guddina keenyatti fufsiisna waan ta'eef sodaachuu yaadda'uun barbaachisaa miti. Qabsoo keessa jiraannee, qabsoo keessa guddanne, cinqii baay'een as geenye, amma waan irra jiru kanas hin moona. Itoophiyaan hin ceeti, tokkummaan ishee ni eegama. Misoomni keenyas akka yaadnu sanatti hin dhufa. Yaadda'inaa, jabaadhaa, tokkummaa keessan eegaa jechuun barbaada. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa gama isaaniitiin uummanni naannoo Oromiyaa misoomaalee naannichatti hojjetamaa jiran irraa sirnaan fayyadamuudhaaf ciminaan hojjechuu akka qabu hubachiisaniiru. Bu'uura misoomaa afaan ol qabatee daandii gurguddoo saffinaa Mojoodhaa Hawaasaa deemu amma immoo asii Adaamaarraa kara bahaa biiftutti naannoo Sumaalee, naannoo Affaar kutee kara Jibuutii deemu ijaarsisuudhaan daandilee biraa kana deeggaran bal'inaan akka hojjetaman gochuudhaan carraan naannoo keenya keessa jiru akka caalmatti bahee biyyi keenya Itoophiyaan irraa fayyadamtu, hundaa ol immoo uummanni keenya carraa kanatti fayyadamee qabeenya qabu misoomsuudhaan akka jiruu isaa jijjiiru godhamaa jira. Daandiiwwan kun hojjetamuu isaa qofti gahaa miti. Uummanni keenya lafa qabutti fayyadamee jijjiirama fiduudhaan, jiruuf jireenya isaa jijjiiruudhaan, qonna isaa ammayyeessuudhaan, oomishaaf oomishtummaa dabaluudhaan, alergee guddisuudhaan caalmatti irraa fayyadamaa ta'uu danda'utu irra jiraata. Daandiin kun hiikoo kan qabaatu yoo qonna keenya ammayyeessine. Daandiin kun hiikoo kan qabaatu yoo halkanii guyyaa hojjenne. Daandiin kun hiikoo kan qabaatu yoo jiruuf jireenya uummata keenyaa akka fooyya'u namni hundumtuu qe'ee isaatti tattaafate, bishaan qabate, ganna kana jabaatee biqiltuu dhaabe. Ganna kana jabaatee yoo qote, bona dhufu jallisiidhaan jabaatee yoo qote, kana yoo goone daandiin kun hiikoo qabaata. Kana yoo goone carraa biyya keenyas carraa addunyaa irra jirutti caalmatti fayyadamuu dandeenya. Dhiibbaawwan alaas qolachuun kan dandeenyu misoomaa fi tokkummaa keenyaan yoo cimneedha jedhan. Pirojektoota keenya hin jalqabnaa, kan jalqabnes hin xumurraa, fedhii uummata keenyaa, tokkummaa biyya keenyaa, tokkummaa Itoophiyaa caalmatti ni cimsinaa. Isa kanaaf immoo humni murteessaan uummata keenya, uummanni keenya karaa misoomaa amma qabate, karaa nagaa amma qabate, karaa dimokiraasii amma qabate cimsee injifannoo caalmatiif akka jabaannee hojjennu asuma waamicha kosiniif dhiyeessuun barbaada. Haala kanaan jabaannee yoo hojjenne yeroo gabaabaa keessatti badhaadhina fagootti ilaallu qe'ee keenyatti dhandhamaa, badhaadhina fagootti argaa jirru qe'ee keenyatti lafa qabsiisaa, biyya keenya sadarkaa addunyaan irra ga'e irraan akka geenyu shakkii tokko iyyuu hin qabu. Balaa adda addaa kallattii adda addaatiin aggaammii irra jiru akka irraa hambisnu asumaan waamicha kosiniif dhiyeessuun barbaada. Hiriirri giddu seentummaan biyyoota alaa fi dhimma keessoo Itoophiyaa irratti dhiibbaan taasisan mormuu istaadiyeemii magaalaa Finfinneetti gaggeeffamee jira. Hiriiricha irratti kan argaman kantiibaan taantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee nuti ragaa seenaa qabannaa diinonni keenyaaf hin jilbeeffannu jedhan. Dhorkaa viizaa Ameerikaan irratti dabarsite irrattis akka deebitee ilaaltus ni gaafanna jedhanii jiru. Dargaggoonni hiriira kan irratti argamanis kabaja biyya keenyaa eenyuu dabarsinee hin kenninu jedhanii jiru. Taaddasaa Tarrafaa dabalata qaba.
Hiriirri dhaadannoo sagaleen keenya bilisummaa keenyaaf jedhu giddugaltummaa alaa mormuuf qophaa'ee magaalaa Finfinneetti gaggeeffameera. Hiriirri nageenyaa dargaggoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee hirmaachise kun bakka kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee fi aangoonni biroo argamanitti istaadiyeemii bulchiinsa magaalaa Finfinneetti gaggeeffameera. Dargaggoonni hiriira kanarratti argamanis kabajaa biyya keenya eenyumaaf dabarsinee hin kenninuus jedhaniiru. የተፈጥሮ ሀብታችን አትጠቀሙም ብለው ሲሉን በዚህ ሰዓት የተለያዩ ያሉትን የእርስ በርስ ግጭቶች ሊኖሩ ይችላሉ። qabeenya uumamaa keenya hin fayyadamtan nuun jechaa jiru. Amma walitti bu'iinsi keessa keenya jira. Waliigaltee dhabuunis jira. Kana dhiifnee tokkummaa keenya cimsinee walabummaa keenya eeggachuudha qabna. ዛሬ አሜሪካ ኢትዮጵያ ላይ የጣለችውን እንትኑን እንድታነሳና አሜሪካን ቆቆቢ ኢትዮጵያ irratti dabarsite akka kaaftu gaafanna. ኢትዮጵያን eenyumaaf harkan kennitu ዛሬ መጣ ነው ተቃውሞ ለማቅረብ ነው። አሜሪካ የጣለችብን ተቃውሞንና በአባይ ጉዳይ ላይ ያለንን ስሜት ለመግለጽ ነው የመጣው። har'a kan dhufne mormii dhageessisuu fi qoqqobbii nurra keesse akka kaaftuu fi dhimma hidha haaromsa keenya irratti ejjannoo keenya argisiisuufi. Hiriirichi biyyoonni alaa giddu seentummaa fi dhimma keessoo Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasisan mormuun kan gaggeeffame ta'uu hoogganaan biiroo dargaggootaa fi qindeessaa tola ooltummaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Abrahaam Taaddasaa dubbataniiru. የከተማችን ወጣቶች ድምጻችን ለነጻነታችንና ለሉዓላዊነታችን በሚል መሪ ቃል ለሀገራቸው ክብርና ሉዓላዊነት መከበር dargaggoonni magaalaa keenya sagaleen keenya bilisummaa keenyaaf dhaadannoo jedhuun faayidaa biyyaalessaa fi sabboonummaa biyya isaanii dhageessisuuf ijoollee Itoophiyaa gaafa rakkoo ta'uu isaanii argisiisaniiru. Dargaggoonni tola ooltonni ambaasaaddoroonni nageenyaa mallattoo obbolummaa ta'an har'a ammoo gidduu seentummaa biyyoota alaa balaaleffachuuf asitti argaman abdii biyya keenyaa ta'uu isaanii argisiisa. Hiriira kana hordofees biyyoonni shiran irratti hojjetaa jiran hojii isaanii fokkisaa kana irraa akka dhaabatan dargaggoonni ni gaafatu. Ameerikaan murtoo ishee dogongoraa kana irra deebitee akka ilaaltu ni gaafanna. Hiriiricha irratti haasaa kan taasisan pirezidaantiin waldaa gootota Itoophiyaa durii Daani'el Joote nuti Itoophiyaanonni qaama eenyummaa fi kabaja keenya tuqeef hin jilbeeffannu waan ta'eef dargaggeessi tokkummaa isaa eegee deemuu akka qabu dhaamaniiru. በልማት በሰላም በኩራት እየሄደች ያለበትን ኢትዮጵያ ለኢትዮጵያ ሕዝብ biyya keenya misoomaa fi nageenyaan imalaa jirtu diinoonni nu gufachiisuuf hojjetaa jiru. Eenyummaa keenya walabummaa keenyaa fi kabaja keenya qaama tuquuf hin jilbiifannu. Furmaanni isaa tokkummaadhaan dhaabbachuu waan ta'eef keessattuu dargaggoonni tokko ta'uu akka qabdan ergaa kootiin dabarsa. Kantiibaa ittaantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee gama isaaniitiin nuti ragaa seenaa qabna diinota keenyaaf hin jilbeeffannu. Dhorkaa viizaa Ameerikaan nurratti dabarsite deebitee akka ilaaltu ni gaafannaas jedhaniiru. ኢትዮጵያ በዘመናት የገጠማችን ወረራና ጥቃት አንድም ጊዜ ብሔራዊ ክብሯና ሉዓላዊነቷን ሳታስደፍር Itoophiyaan weerara ishii mudate yeroo tokkoyyuu kabajaa fi walabummaa ishee dabarsitee hin kennine. Lola Adawaa, Kaarraamaarraa fi kanneen biroos diinota ishee qaanessitee biyya deebisteedha. Biyya kabaja ishee eegsistee jiraatteedha. Seenanis ragaadha. Nutis kutannoo abbootii keenyaa hordofnee shira nurratti amma deemaa jiru fashaleessuu qabna. Nageenya keessoo keenyaa eeguuf nuti dirqama qabna. Qabeenya bishaan keenyaa haqummaan fayyadamuuf humni lafa kanarra jiru kamiyyuu nu dhoorkuu hin danda'u. Dhorka viizaa mootummaan Ameerikaa nurratti dabarse irra deebi'ee akka ilaalu ni gaafanna. Dargaggoonni walabummaa biyya keessanii eeguu fi hiriira kana irratti argamtan isin galateeffadha. Hiriira kana irratti dhaadannoon garagaraas dhageessifamee jira. Haaluma wal fakkaatuun bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaattis hiriirri balaaleffannaa dhiibbaa biyyoota alaa gaggeeffamee jira. Dhimma keessoo biyyaa gidduu galuun tarkaanfii birmadummaa biyyattii irratti aggaamame ta'uu qaamoleen hiriiricha irratti hirmaatan himanii jiru. Gabaasaa dhaabbata sabquunnamtii bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa irraa nu qaqqabe Mangistuu Akkumaatu dhiyeessa. Magaalaa Dirree Dhawaatti hiriirri nagaa dargaggoota magaalittiitiin mata duree sagalee keenyaa bilisummaa keenyaa fi birmadummaa keenyaan jedhu gaggeeffameera. Yeroo dhiyaasitti dhiibbaawwan biyyoota alaa Itoophiyaa irratti gaggeessaa jiran kan balaaleffatan dargaggoonni magaalittii dhiibbaawwan akkasii tokkummaadhaan mormuu qabnas jedhaniiru.
Saganticha irratti kan argaman kantiibaa ittaanaan bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa obbo Kaadir Jawaar Itoophiyaan dhimma biyyaa irratti murannoo cimaa akka qabdu ibsuun dhiibbaa yeroo ammaa gaggeeffamaa jiru qorachuufis tokkummaan murteessaadha jedhan. በአገር ጉዳይ የማንደራደር አገር ወዳድ ህዝቦች ነን። dhimma birmadummaa biyyaaf lammiilee murannoo cimaa qabnudha. Birmadummaa fi bilisummaa keenya irratti giddugalumsa biyyoota alaa ni mormina. Har'as Itoophiyaanonni akka ijoollee abbaa tokkootti wal qabannee dhiibbaa Ameerikaa fi biyyoonni biroon biyya keenya irratti taasisan ni balaaleffanna. Dargaggoota garaagarummaa tokko malee dhiibbaa biyya isaanii irratti taasifamu mormuu fi hiriira ba'an kan galateeffatan immoo Komishineerii Komishinii Dargaggootaa fi Ispoortii Bulchiinsa Magaalaa Dirree Dhawaa obbo Shaakir Ahmedidha. የሀገራችን ወጣቶች ልዩነታቸውን ወደ ጎን በመተው dargaggoonni garaagarummaa tokko malee mootummaa fi biyya isaanii bira dhaabbachuu qabu. Kunis dargaggoonni naannolee fi magaalota biyyattii keessa jiran birmadummaa biyya isaaniif kan itti dhaabbatan waan ta'eef hiriira addaa taasisa. Hoogganaan paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa obbo Maabiraatee Gabrayyees guutinsa hidha haaromsaa marsaa lammaffaa fi filannoon biyyoolessaa marsaan jaaffaa biyyattiin geggeessuuf qophii taasisaa jirtu birmadummaa biyyaa waan ta'eef qaamni kamuu gidduu seenuu hin danda'u jedhan. አባይ ግድብ ይሞላል ምርጫችንም አይደናቀፍም. hidhaan haaromsaa ni guutama, filannoonis ni geggeeffama. Dhimma biyya keenyaa gidduu qaamni kamuu seenuu hin danda'u. Kanaaf hundi keenya tokkummaan sagalee keenya ni dhageessifna. Dargaggoonni hiriiricha irratti hirmaatanis imala biyyattiin gara badhaadhinaatti taasisaa jirtu gufachiisuu fi sosochii biyyoonni alaa taasisaa jiran balaaleffachuu akka qaban dubbataniiru. ሀገራችንን የብልጽግና ጉዞ ለማስተጓጎልም እየሞከረ ያለው ሀገር አለ። imala biyyattiin gara badhaadhinaatti taasisaa jirtu gufachiisuuf biyyoonni alaa taasisaa jiran jiru. Isaan kana immoo dargaggoonni tokkummaa isaanii cimsuun birmadummaa biyyattii kabachiisuu qabu. Hiriirichaa booda dargaggoonni magaalattii ibsa ejjennoo abbaa qabxii 10 baafachuun hiriirichi kan goolabame akka ta'es waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa ifoomseera. Jiraattonni naannoo Gaambeellaa giddigaltummaa qaama alaa kan balaaleffatan ta'uu himanii jiru. Jiraattonni naannichaa magaalaa Gaambeellaatti hiriira bahuun dhiibbaa qaamolee alaa kana balaaleffataniiru. Giddigaltummaan qaama alaa biyyattii balaa waan saaxiluu fi lammiileen biyyattii hundinuu tokkummaan balaaleffachuu akka qabanis dhaamanii jiru. Ka'umsi dhiibbaa alaa dhimma hidha haaromsaa ta'uu eeruun xiiqiidhaan hiriirichaa fiixan baasuudhaaf hojjechuun akka barbaachisus hiriiricha irratti ibsameera. Haaluma wal fakkaatu naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Asoosaa, magaalaa Hararii fi naannoo Kibbaa godina Walaayittaa magaalaa Sooddoottis hiriirri wal fakkaatu raawwatameera. Waan deeggaramuu fi mormamuu fi sababa qabaachuun murteessaa akka ta'e dargaggoonni bulchiinsa magaalaa Roobee himanii jiru. Mariin dargaggootaa mata duree filannoo fi hirmaannaa dargaggoota sababatti amanan horachuu jedhuun gaggeeffamee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Roobeen gahee akka itti qindaa'eera. Magaalaa Roobeetti mariin mata duree filannoo fi dargaggoota sababatti amanan horachuu jedhuun gaggeeffamee jira. Marii kanarratti waggoottan 3 darban keessatti hojii hojjetamaa turan ibsuudhaan gara fuulduraattis wantoota hojjechuuf karoorfame irratti dargaggoota waliin mari'atamee jira. Yaada marii kanaa kanneessan itti gaafatamaa liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Roobee Masfin Girmaa paartiin isaanii hojii fuuldura hojjechuudhaaf karoorfate keessatti fayyadamummaa fi hirmaannaa dargaggootaa cimsuuf xiyyeeffannoo kennee jira jedhan. Dargaggoonni maricha irratti hirmaatanis waan deeggaranii fi waan morman kamiifuu sababa qabaachuun murteessaa akka ta'e kan isaan dubbatan. Dargaggeessa wanni guddaan eegamu tokko dura dargaggeessi mataa ofii ani duguguru yookaan ammootu ispaanal koordii biyya kanaatti jedhee jalqaba ofitti amanuu qaba. Itti aansuun ammootu sochii deemu hunda keessatti sababaan deemudha. Sababaan deeggaruu, sababaan mormuu, raashinaal ta'uu. Badhaadhina yeroo deeggaru dargaggoon akkanaan hin deeggarre. Sababni badhaadhinni wal fixiinsaa fi wal jibbiinsa osoo hin taane wal tumsuu, wal jaalachuu, waliif yaaduu yookaan isa obbolummaa waloo badhaadhinaaf jennu san kan dagaagsuu fi kan tiksuudha jechuudha. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Jamaal Hussein gama isaaniitiin paartiin badhaadhinaa xiyyeeffannoo yeroo ammaa dargaggootaaf kennee hojii hojjetaa jiraachuu ibsuudhaan dargaggoonni yeroo kamuu caalaa tokkummaa isaanii daran cimsuu akka qaban dubbatani. Wal qabannaan eenyuuniyyuu injifachuu dandeenya. Qoqqoodamnaan gosaa yaaduu jalqabnaan balbalaa yaaduu jalqabnaan amantaa yaaduu jalqabnaan akka sangoota sadanii addaan qoqqoodamnee nyaatamnee dhumne. Tokkummaa haa caalu osoo boo'u biraa du'e san
warri dhugoomsitan isin waan ta'eef galata jajjaba isinii qabna jechuudha. Dargaggoonni hojii misoomaa fi nageenya biyya kanaa keessatti hirmaannaa ho'aa taasisuun jijjiirama biyyattii kana keessatti gahee isaaniirraa eegamu bahachuu akka qaban ammoo kantiibaa bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Gazaayin Dajaneetu waltajjicha irratti argamuun dhaame. Akka paartii badhaadhinaatti waan baay'ee kaasuu dandeenya. Sagantaan keenya hammachuudha. Hunda hirmaachisuudha. Haqa jiruu fi jireenya uummatichaa jijjiiru yoo ta'e qofa itti amanaa jechuudha. Haqa kana keessatti immoo waan baay'een eega. Walqixxummaa sirriitti eega. Walqixxummaa saba kan amantoota sirriitti eega jechuudha. Walqixxummaan kun kan jennu akkaataa humna isaatiin, akkaataa baay'ina isaatiin hundumaafuu haqa tiksaa jechuudha. Kanaaf piroojeektii eebbisiisna jechuun bariisan carraa hojii achitti maaltu naa ta'a si hordofataa jechuudha. Jala deemmachuun kan abbaati jechuudha. Yaada kee wajjin kan wal simuu fi kan wal hin simne adda baafattee itti deemuu kan sirra jiraatu si jechuudha. Kana sirriitti baruun baay'ee murteessaadha kan ta'u. Nageenya magaalaa kanaa mirkaneessuudhaaf humni baay'ee cimaa ta'e galaanni dhaabbachuu hin dandeenye. Garuu waan dhufe hunda qolachuu kan danda'u, dhaabuu kan danda'u, ittisuu kan danda'u, nageenyaaf tasgabbii magaalaa kanaa eeguu kan danda'u isin. Nageenya magaalaa kanaa tiksuu keenyaa kan jedhu fudhachuun isinirra jiraata. Nageenyoo jiraata bakka barbaadde fi bakka yaadne hin geenye. Badhaadhina barbaadnus hunda bira hin ga'a. Dhumarrattis dargaggoonni kunneen hooggantootaaf kennawwan adda addaa laataniiru. Odeeffannoo biyya alaatiin Jarman duula sanyii dhalaa balleessuu waggaa 150 dura ummata Namiibiyaa irratti raawwatteef dhiifama gaafattee beenyaas kafaluu akka qabdu manguddoonni gosoota miidhamanii gaafatan. Jarman bara duula koloniifannaa sanatti uummattoota Namiibiyaa Hereeroo fi nama jedhaman irratti gochaa duguugaa sanyii raawwachuu ishee seenaan dhugaa bahus hangammaatti dhiifama hin gaafanne.